Aboo ati naguma afaan dubbataa hin eegdura. Awwa yoon ani sirraan kafalle siifi caalaa fi jawaadee fi guutuu keessanuu na gartan. Warra sirii godhe yaa waan si godhe nuti sirii godhuus hin beeknu. An fayyaan qabaa fayyaan qabdu jettee maal na laayita woo fayyaan qabaa. Malee hin goonu nuti. Woo fayyaan qabaa bar fayyaan qabaa bar firraan sirra ol kaa bar. An bar fayyaan qabaa naa fayyaa qabu barate. Woo nuti sirii Akkana gootee barate. Sirraa hin ammaan darajii. Maal irraa hiite? Afaan nuti nuti afaan hin banine. Ati nama wallaan keessaa moonummaan nas naqee maaliyu? Aboo nu raawus namni 27 sirra sirraan sin jedhe. Sheekha namni 27 keessa hin jiru. Sumaa gubbaa kana Ana afarsaa akkana gooteete na afarsaa. Guyyaa Aboo yoon ani sirraa hin dandeenye na laaltan. Baay'ee guutuu ta'ee sirra sirra Na nyaata. laalta caala. Si milkaa'e Fiddiyoo? yoon ani sirraa hin dandeenye na laaltan. Harbi koo. Keessaan sheeknatti ergite. Eh? Mee kitaaba fiddiyoo? Riibna lalabe. Yoon ani sirraa hin dandeenye. Kitaabni kun waan dalagu mee Aboo waan. sanii miti. Kitaaba kaan fidi kaa kitaaba dawaa. Waa takka mi'aan obbo yoon ani sirraa hin dandeenye. Keenya irraa deema si. Keenya irraa deema. Deema irraa kee sheekaati. Aboo Akka ateen danda'u keenya irraa deema. Aboo gattaa. Aboo gattaa. Kee deemna irraa siin beeku si. Gattaa iboo. Gattaa. Oon ajjeefachuu deemtaati. Boqotaa fitiif. Dafi. Awwa kanuma natti hidha. Awwa kanuma natti hidha saayibo. Amma sheekha gubbaa kana wallaantamu wallaantu gubbaan nagee qaba duraanii. Aboonni wallaanaa siin jedhe. Wallaani dafee ayyee dawaatti godhi. Wallaaneetiin kuteen isinii du'aatti hin godhin rosa. Dawaatti goone moo nuti gurbaan duraan fayyuma qabaa bar waa xiqqoo maarra jiran malee eeguma ati dawaatti goote booda akkana ta'e. Halaal bakka lubbu nagee qaba duraan. Haa bakka jaba warra. Ammaas maalatti maalatti aarsuu deemta maal tana wanni na fiduu maal? Bakuura bakuura. Dawa dawa dawa. Booda waa ta'e hundaa guutuu fi godhee baran. Darumaan na sharafu jira garaa kan hundaa na jira baran. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Awwa natti hin qareen isin jalatti qareen. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Natti of. Wa ma fis samawati wa ma fil Uuuy. ardi. Man zal ladhi yashfa'u Oo yaa Rabbi. illa bi'izni. Awwa narraa achi hin deemu. Ya'lamu ma Narraa achi hin bayna deemu. aydihim wa ma khalfahum. Narraa achi hin deemu. Wa la Narraa achi hin deemu hin jijjiiramu. Narraa achi hin deemu. إلا بما Ah. شاء Wayi na وسع balbala na كرسيه balbalche. السماوات Wayi na والأرض balbalche isin jee na balbalche. Na balbalche na balbalche. Uuuy. Abunyarraa narraa achi qaba akka na na gujjirtan ibidda. Ibidda hin dandeenye ibidda. Ibidda narraa achi deema. Ibidda hin dandeenye. Sheekha dawaan dawaa miti. Awwa narraa achi hin deemu. Ibidda hin dandeenye nu. Nam 99 olin fayyise waa akkam takka godhatan. Ni baana ni baana. Uu ah. Eda 27 jettaa har'a 99. Awwa Ani narraa na achi hin wallaan deemu. simu jira boo. Narraa achi hin deemu. Ayyee rabbi si haa ta'u mana kanaan gadi baatu wanti Sheekha nu dhiisi. Asmaanii waajjira poolisiis geessa. Sheekha nu dhiisi. Nu dhiisi sheekha. الرحمن الرحيم. Ni aanaa siin jennee nu dhiisi kaa ni aanaa. ومن شر حاسد إذا Awwa nutti hin qara'in nuti quraana. Quraana nutti hin dhayin nutti hin qara'in. Nuti muslima quraana nutti hin qara'in boo kabajaa irraan furini. بسم الله الرحمن الرحيم. Awwa kabajaa irraan furini siin jee. مالك الناس Waa ajaa'ibaa إله nama. الناس من Awwa nu شر dhiisi siin الوسواس jennee bar nuti. الناس. Ni baana siin jennee sheekha kabajaa fi godhi. صدور الناس من الجنة Sheekha kabajaa fi godhi. والناس. Laa ilaaha illallah Muhammad rasul. Awwa nuti muslimaa nu qaanee siin ومن شر sheekha. ما خلق. As ta'an nutti hin godhin sheekha nurraa gad taa'e. ومن شر نفاثات Sheekha nu dhiisi. في العقد. ومن Sheekha شر taa'i حاسد nurraa gad. إذا حسد. Aboo kana qabu kun na gallakkisi. Gallakkisi booti. Ati baan siin beeka. Ati baan siin beeka. Kana qabu jiru kun. Awwan baatane. Awwa sheekha rabbi sodaadhu. Kana qabu Awwan isin xameena wali baatan. Yoon asirraa hin Keessaa baatan dalayne. moo isin tumna? Ati kana qabu jiru kun yoon asirraa hin dalayne agarta. Keessaa baatan moo isin tumna? Maal utum tarii baana siin jenne. Baya, bay. Waan hin qabinaa siin jenne. Baya keessaa. Awwan hin qabinaati. Baya, bay. Asiin beekaa na taateen si beekaa na Bay. gallakkisi booti ati faan. Bay. Ati faan na gallakkisi. Sheekha dawaan deettee meeshiti isa. Bay. Bay. Awwan hin tumin sheekha asxaa irratti mul'isin baana Bay, siin bay. jenne. Hay, bay. Ni baana ayyee. Hayyee, bay. Ni baana. Dafiya. Yaa mana maa kana gootan? Maa kana gootan? Akkam goone nuti. Maaliif akkanatti onni dhaabdan boo? Inni maaliif waan nuti dhiisi jennee hin dhiifne? Ajjeesuuf deemtanii? Maan hin dhiifne inni? Maa obboleettiiti jechaa oolanne? Maal balleesse? Obboleettii jechaa maal oolanne? Obboleettiin lubbuufiitiin dhageenyeessin. Inni maal isa biraa godha? Isii biraa godha. Isii biraa dalaa qaba inni isiin intala teenya. Haala guubira. Intala teenya siin Illee jennee. sararlee borullee dhaqaa. Baata moo baata amma dubbiin na hojii godhuu dhiiftanii. Amma ni baanaa odii isa qabaa Ba, ba, ba. Ayyee nuti minka. Baaya. Laa ilaaha illallah. Awwaatti maana gadi lakkifne wati. Bay. Awwa Sheekha dawaan nuti muslima jennee nuti muslima. Baya, bay. Sheekha rabbi si haa ta'u. Bay. Ayyee lukkuu nu fida. Lukkuu nyaanna nuti. Lukkuu nyaannee baana. Foon feena foon. Foon feena. Aboo foon sin barsiifnu. Kai bay haa. Bay. Bay. Hayyee waan nuti feenu nu fida haa duuba waan nuti hin taane. Bay. Jennee bara. Bay hin bayda. Lukkuu feenaa foon feena nuti foon nyaannee baana. Foon. Bayi. Ayyee bayi. Ah, ni baana ni baana ayyee ni baana. Ni baana ayyee. Komiin irra dhiyeeffattu maaltu maal jiraa? Kabajaa barbaachisaa walitti gartee akka amma duraatti waliin nu deebisuudhaaf yaadini. Ansii waliin bu'uun barbaadu dhalaa jee taama duraatu haxa. Dhageeffadhuu haxaadha. Ammoo gaafan siin tuqanaan jette an tuqaa natti gartee ijas deeffannaan tasi jala jirtu sanuu niin baasa dhageeffadhu. Ta gartee ati gartee irraa rakkattu san ta rakkatuuf jirtu niin fudhattee rakkatuuf jirtu sanuu si jalaa hin baasa. Kanaaf itti rafi ilaali. Afarsaa maal hojjechuu jiraa jee viidiyoo keessa gad deemii dhageeffadhu. Saahibo. An qaamaanis si bira dhufee intalallee jaa dhalaa ati deddeemtuu sanillee maawartii sanillee ari'ee gurra qabee mana si deebisuus hin dadhabne. Garuu immoo faayidaa naaf hin qabdu jeeti. Taamma duraatu toobachaatiin jedhan. Tanii isin jidduu walii gad deddeemee toobachaatiin jira. Akkaan daranuu hamtuu yaatu nan godhin dhageesse. Saahibo. Anaa miti namni itti gammadannee hafe malee. Ana nama gartee tola siif yaadu jiru kanaa miti. Dhageesse. Kanaafuu if duba deebiitii dhalaa deddeemtuunis dhiisi. Karaa haadha ilmaan keetii karaa kee kiyyaa keetii deem. Nam tokko illee kan gartee si cinaa dhaabbatee waa sii godhu tokko hin jiru. Anaan har'aas barus maaniin jaa dhageesse. Waan feetees haa taatu olis ta'ee gadiis itti yaadii waan akkanaa. Takkanaatiin siin jaa hordoftoota kiyya yoo sirriin jirtu jettanis asumaan na bira na gallaa laal waan an jiru qalbitti dhageeffadha. Akkasuma wajjinuu malleen caalaan jaartiiti naa fayyisi jee maallaqa na kenneetii miti. Kimiyaan na fayyisi ishee kana fidi jettee maallaqa na kenniteetii miti. Gartee wannummaa nuun silaa garteeniif isidhaan wallaana jee deemuun shayiniin irra fixate kunoo. Anuu sababaan gartee maallaqa guutuun kan inni jecha du'aa addaan kukkutee na godhee kimbil na godhuu kee jechuudha. Rabbi na baase. Akkasitti ijoollee mucaa obboleessa kiyyaatiin rabbi na dhaqqabe. Alhamdulillahi galanni kasaati. Fayyee garuu takimiyaatiis itti kurfaayetiin gartee maallaqa barbaaddadhee itti deebi'a isiidhaas karaan jiraaf. Yoo dhugumatti akkuma kiyya kanatti gartee sahee godhu taate bismillaahi ta'ala laallee isaas dawaan isaa dalee deebiita itti deebina. Kanumaanu irra caalaan beekadhu.